dhageessaniittu Sumayyaa mana hidhaati Saidoon baasiseetu aggatee jedhan. Aggatuu beektu miti? Aggatummaan afaan Oromoodha. Isa illee fuudhanii oskan jechuudha. Fuudhanii oskanii miliksan jechuudha. Iddoo ta'etti nama fuudhanii miliksanii oskan aggatuudha maqaa Amaariyyaadha. Innaa Saidooniin Sumayyaa achi baaseetu hin aggatee hin oskee jiraashii oskee jedhanii mana poolis xaabaarra naanna'anii silkii as dawwalanichi dawwalaa turanii jechuudha. Tu dhugaa ta'e immoo silaa tuma dhugaa ta'e as baase Saidoon Sumayyaa akkuma leebaatti harka ishee duubatti hidhee wambariirra gatteessise akka isheen ayyuu hiite wambaritti hiite yaadattomti. Waan safaraan namaa deebi'an jedhani who are you eenyudha isheen kan ayyuu hiitu yeroo sana Sumayyaa goote inni afaantu nu alba'e anallee yoon jedheera ta'e afaantu na alba'e isinis afaantu si alba'e yeroo sana tokkoon kee kan akkas jette kottu amma afaantu na alba'e as jalatti barreessi. Anallee afaan na alba'uu isee qallaa isaan na alba'e yoon jedheera ta'eera. Ani yaadadhu. Isallee yaadadhu yeroo sana nan aare malee ani goota siin jenne dhugaa waaqa. Baay'ee nan aare nan tamaarrare bakka mirriin jedhande. Innaa akka sanatti jechuudha Saidoon maqaan isaa mucattii ishii gadi deebituun sun eenyudha? Ol yaadittiin sunii fi maqaan ishii hantuuta adiin sun maqaan ishii Alam. Qixxillisimii hantuuta adiidha isheen. Jara lamaan jechuudha viidiyoo sanallee fayyoo nu hojjedhu jedhanii ijoolleen baay'een maalidhaa fiidicha nu fidii nu hojjedhu meeyye jedhaa turtanii. Ani garuu viidicha waan salaalee dhumanii cal jedhe jechuudha. Kanaafiyyuu viidiyoo isaanii kaleessa akkanatti olii gaffifiigaa turanii hojjetanii poolis xaabaa dhaqanii jechuudha nama biraatu ishee gaafachuu deeme. Maaliif beektu Saidoon namni kamillee akka dhaqee ishee ilaalle dhorkeera. Midira dheerisa janfala sana midira hantuuta adii midira gadi yaadduu midira bakka warra jalasee Sumayyaa akka jiranitti warra kaalsi Sumayyaa miicaan hundi isaanii ashkarii Sumayyaa jechuudha. Bakka baxxaqaalaa gara diidha hundi isaaniiyyuu Sumayyaatu qaxare. Sumayyaa qaxare waan ta'eef nama namni qaxare immoo hojjetaa nama sanaati. Afaan Oromootiin hojjetaa nama sanaa yoo ta'e Amaariffaan immoo ashkariidha. Bakka gara diidha jechuudha. Waan ashmonomoonnee bareechinee babbareechinee dubbannu hin jiru turgumii kallattiidhaan isinitti maara jechuudha. Ashkaroonni Sumayyaa kamiishiyyuu akka isaan Sumayyaa bira hin dhaqne dhorkeera. Saidoon maaliif beektu isaan achitti dhaqanii Sumayyaa mootiveetu godhu hin jajjabeessu jechuun humaa fidu Saidoon humaa hin godhu si baasna hin baata jedhanii dhaqanii onnee toranii horanii dhufu. Niitiin xirqam jennaan hin teessi ijoollee sitti agarsiisan jettu nan hidhama waggaa meeqayyuu jette teessee sababii kanatti kan mootiveeshinii kennuu fi ashkaroota ishiitii miti jedheetu irraa dhorke. Sababa inni kana irraa dhorketti maal godhanii nama haaraa kan biraa wayii itti ergan jechuudha poolis dhaabichatti. Achii booda jarri sun yeroo iddoo sana gahanii maqaa Sumayyaa jedhamtu iyyuu mana hidhaa kana hin jiru. Nama maqaa Sumayyaa jedhamu asitti hin hidhamne jedhani dhaban. Achii hin bilbilan. Indee iddoo kana poolis dhaabaa kana deemnee Sumayyaan hin jirtu namni akkasii jedhan hin qoostu hamaa inni isin qalladdu akkamitti poolis dhaabaadha namni bada dubartii namni ishee dubartii akkamitti poolis dhaabaadha baddii jedhan hin jirtu jennan. Achi booda ammas hin dawwalu hin jirtu ani dubartii akkamitti baddi mana hidhaa keessaa dhiirrillee baduu danda'a. Dhiiras ta'e dubartis mana hidhaa keessaa namni baduu hin jiru sabatana jechuudha. Dallaa abbaa isaanii sakarra qorqorroodhaan cufanii banan sana se'an immoo mana seera. Achi
Maqaan ishii gadi yaaditti maraattee ol maraattee gadi maraattee akka saree maraatu as fiigdee achi fiigdee alamsuunis bakka Saayidootu fuudhee oskee Saayidootu achii baasee oskee malee intalli dubartii tokko akkamitti mana hidhaa keessaa dandeessee baduu dandeessee bakka Saayidootu achii baasee oskee ni jira jettee ofirra gatteesse jechuudha hantuuta adiin hantuutattiin jechuudha. Achi ol yaaditee gadi yaadittiin immoo na fiigeen deema bakka iddoo isin jirtan nan dhufa jedhee warra ergame sana jechuudha Sumayyaa gaafachuudha deemee achiin dhabne jedhan sana. Bilbila nan dhufa bakka jedhee gara isaaniitti shakashakaa fiigaa deemee jechuudha. Innaa ani immoo otoo dhugaa godheen jedha isaan haasaan viidiyoon isaanii baxxaqalaa kanumadha kan isaan haasaan ijoollee baay'een na gaafachaa turtanii maaliif viidiyoo gadi yaadii sun gadhiistee otoo nuu fiddee jechaa turtanii. Tokko immoo kan miikoo na gaafattanii kan miikoo waa'ee Sumayyaa keessan ilaallatu waan ta'eef dhiisee kan isaanii wanta biraadha wanta biraa hojjetan kun waa'ee Sumayyaa waa'ee Saayidoo waan ilaalamuu qofaadha kanan hojjedhu. Isaan dhuunfaa isaanii hojjetatan nan dakalon dhimma isaaniitti waa isaanii odeessan ammayyuu Saayidoo waan naqee isaaniitti dabalameef hin hojjedhe waa isaanii haasa'e malee dura yeroo ishiin Amiiriin deemtee iddoo ta'e maraataa sana fiddee maal gootanii kun haasofne maal jaraan beeku dhugaa dubbachuudhaan yuutubarii ta'uu isaaniiyyuu hin beeku dhugaa waaqaala. Isaayyuu yuutubarii guguddaa ta'aniyyuu ani hin beeku yuutubii isaaniillee takka argee beeku dhugaa waaqa Sumayyaa naqxee isaaniitti daballaqamnaan. Karaa Sumayyaa jara baay'een keessan karaa Sumayyaa miti kan naqxanii bartan ijoollee kana baay'een keessan ittiin hundi keessanii hin jedhu borri kan beekuu dandeessa. Innaa kanaafiyyuu jechuudha Saayidoon jechuudha otoo Sumayyaa kana achii baasee harka ishii wambaritti miila ishiis gadi hidhee. Bakka waanuma ta'e wayii ishee goggodhe natti tolaraan simmaa jettu dhugaa na gubdeette hir'u jettee na gubdee maali tokkoffaa gumaa ayyuullee irraa kaffalanna turre gumaa ayyuu fi gumaa bunii irraa kaffalanna gumaa keenya jechuudha. Isheen eenyudha kan ijoollee lama walitti hiitu wambarii irratti huu ariyyuu isheen eenyudha mindinnaatisa eenyu isheen. Waanuma gara jabeetti hamtu bineentii kana isheen bunii yeroo sana mucattii garaatti baattu wambarirra keessee fasaamiin kun isheen akkam nama aarsa seetan amma qalaliinan gubu bara intala garaatti baattu niitii garaatti baattu wambarirra keessee hiitee akkana itti taphattee kun baay'ee nama gaddisiisa nama lubbuu lama wambarirra itti hiite nama lama giif baay'ee giifii jedhama kun. Cubbuu guddaa jedhama. Gumaa ayyuu irraa kaffalachuu qabna. Sumayyaa gadi hidhee Saayidoon dukkana keessa kaa'uu qaba. Bakka innaa dhugaa dubbachuudhaaf otoo Saayidoon ammas Sumayyaa kana fuudhee aggatee yookaan fuudhee dhoskee iddoo ta'etti gadi hidhee kakachiisee waan dhumaa akka ishiin fiddu silkii dawwalchiisee iddoo akkasitti ijoollee fidaa amma ishiin jettu taasisee wayni Saayidoon sila. Gumaa hunda keenya nuu kaffaleera jechuudha. Innaa akkasiin isiniin jedhaa hordoftoota kiyyaa nagaan bulaa halkan keessan hojjedha silaa dubbittiin kun siin qaqqabuu qabdi jedhee ijoollee baay'een na gaggaafannaan masinii fide egaa laayikii godhaa.